Akkam ooltan, dhaggeeffatoota keenya. Tamsaasni BBC Afaan Oromoo wixata galgalaa kallattiin isin bira ga'u amma jalqabeera. Mootummaan naannoo Oromiyaa rakkoo nageenyaa naannicha keessatti mul'atu furuudhaaf akka hojjetu hime. Shawaa Bahaa Bulbulaatti eebba milishoota gandaa irratti boombiin dho'e lubbuu namootaa galaafachuu. Haalli isaa qaama nageenyaatiin qoratamaa jira. Dho'iinsi boombiidhatu achitti dho'e. Lubbuun dabre nama afuri. Milishaa sadii fi daa'ima takka. Shaampiyoonaa atileetiksii addunyaa irratti Itiyoophiyaan mataa biyyoota addunyaa ta'uudhaan xumurte. Atileetiin warqii fide maal hima? Sana wal qabatee yaa'u xiiqii keessa galeeraanis. Atileetota bira miirri gammachuu baay'inaan hin jira. Warra achi jiran sitti beeka, warri asii garuu gammachuu gaarii qaban. Xayyaarri Chaayinaa namoota 132 qabatee balali'aa ture kufee caccabuu, oduuf odeeffannoo biroos qabna. Hirphaa Gammachuu isiniifan dhiyeessa. Amma xumuraatti nu hordofaa. Xayyaarri Boeing namoota 132 qabatee imalaa ture kibba Chaayinaa lafa bosonni itti baay'atu keessatti kufee caccabe. Xayyaarichi battala kufetti ibidditti qabachuun ibsameera. Balaan mudate kun biyya yeroo balalii xayyaaraa of eeggannoo gochuudhaan maqaa gaarii qabdu Chaayinaa rifaasiseera. Pireezidaantiin Chaayinaa Xi Jinping qorannoon hatattamaa taasifamee sababiin balaa kanaa akka beekamus ajajaniiru. Ammayyuu taanaan gabaasa qaba. Moodeliin xiyyaaraa balaan isa qunname Boeing 737-800 jedhama. Gosi xiyyaaraa kun xiyyaara Boeing 737 Max jedhamuu fi Itoophiyaa fi Indooneeshiyaatti balaa geessee dura kan oomishamedha. Xiyyaarri Chaayinaa kun achuma Chaayinaa keessa balali'aa ture. Sa'aatii tokkoof balali'ee lafa qubatu yeroo ga'uuf jedhutti balaan kan isa qunname. Xiyyaarichi magaalaa giddugala geejjibaa taate Kunming irraa ka'ee gara Guwaanzhuu adeemaa ture. Ta'us bulchiinsa Guwaansii keessa lafa dha'uun ibiddi qabate. Hammi nama miidhames ta'e sababni kufee caccabuusaa hin beekamne. Lubbuu baraartonni kanneen lubbuun hafan tokkollee hin agarree jedhaniiru. Chaayinaa keessa balaan hammana hin qunnamu. Yeroo xumuraaf balaan dhaqqabe waggoota 12 dura ture. Balaa xiyyaaraa kanaan kan rifatte Chaayinaan hanga qoratamee baramutti gosa xiyyaaraa kana qabdu mara akka hin balaliine gootetti. Daataan sochii xiyyaaraa hordofu akka ibsetti, xiyyaarichi lafa dha'uun dura ol dhaabbatee balali'uuf rakkataa ture. Eega oomishamee waggaa 7 kan ta'e xiyyaarri kun daqiiqaa 3 keessa meetira kumaan lakkaa'amu gadi bu'uu agarsiisa. Yeroo ammaa hojjettoonni yeroo balaa 600 ta'an bakka balaan dhaqqabee jiru. Qilleensi balaa dhaqqabeef sababa ta'uu mala jedhamee shakkamus, yeroo balaan dhaqqabee garuu qilleensi gaarii ture jedhameera. Dhaabbati xiyyaaricha oomishu Boeing balaa dhaqqabe akka quba qabuu fi odeeffannoo walitti qabaa akka jiru ibseera. Godina Shawaa Bahaa magaalaa Bulbulaatti boombiin sanbata darbe sagantaa eebba milishoota gandaa irratti dho'e daa'ima tokko dabalatee lubbuu namoota afurii dabarse. Namoonni yoo xinnaate 35 ta'an immoo madaa'uu bulchaa ittaanaan aanaa Adaamii Tulluu Jiddoo Kombolchaa obbo Muhammad Bariisoo BBCtti himaniiru. Dhalataan magaalaa Bulbulaa fi wayita ammaa magaalaa Baatuu kan jiraatan Dr. Gaboo Tibbeessoo sanbata darbe maatii dubbisuudhaaf gara Bulbulaa wayita imalan namoota miidhaman konkolaataan hospitaalaan ga'uudha himan. Ta'iin dho'insa boombii sana booda ture maal akka fakkaatu gaafadheera. Sanbata xiqqaa maatii koo kan magaalaa Bulbulaatti argaman dubbisee ogguun deebi'u guyyaa keessa naannoo sa'aatii 7 hin ta'a. Gara Baatutti osoo deebi'uuf imalu jiru sagaleen iyyaa wayii dhagahama. Isa kana adda baafachuuf konkolaataa keessa jiru qabadhee garasitti imale. Keessa namoota naannoo torbaa anatu konkolaataa kiyyaan fe'eetii gara hospitaala Baatuu kan geesse. Irra caalaan isaanii kan dhaawamee fi dhiigni baay'ee qaama isaanii keessaa yaa'aa turetu ture yeroo sanitti, beekta. Buufanni fayyaallee akka taatee kana irratti namoota miidhamaniin qabame waan ta'eef, kallattiidhumaan gara hospitaala Baatuutti kan dabarree fi erga hospitaala Baatuu geessineen boodas namoonni baay'een konkolaataa 20 ol ni ta'a tilmaamaan, takka lama jedhee lakkoofne malee, namootuma victim ta'an yookaan ammoo balaa kanaaf saaxilaman qabatanii kan dhufanii fi hatta hospitaalli Baatuu guutee gara Sheeritti illee kallattiin itti adeemamaa ture. Even sanirra illee darbee gara hospitaala Maqiititti illee akka fe'amaa ture quban hin qabu. Sababa boombii kanaatiin namoonni baay'een miidhaa qaamaatiif kan gahanidha. Isaan kana keessaa ammoo baay'ee kan nama gaddisiisu daa'imman baay'inaan argamuu isaaniitii fi isa kana keessatti miidhaan qaamaa ciccimaan kan irra ga'e ta'uu isaa ija kootiin argeera. Bulchaan aanichaa obbo Muhammad Bariisoo namoota dho'iinsa boombiitiin ajjeefaman keessaa sadii milishoota leenjii guyyoota 20f kennamaa ture xumuranii eebbifaman ta'uudha dubbatan. Haleellaan kun akkamittiin akka qaqqabe himuudhaan eegalan. Magaalaa Bulbulaa irratti guyyichi guyyaa sagantaa eebba milishaati. Milishaan keenya leenjii irra ture akka aanaatti guyyaa 20f gaaf kan jedhu uffata godhama. Achuma irratti balichi kan qaama achitti argame irratti ka dhaqqabe. Sa'aatii meeqatti, bakka kamitti, magaalaa Bulbulaa keessa? Naannoo sa'aatii 7:30 akkasiin ta'a. Sagantichi guduunfameetuma xumuramee jira. Qaamni sagantaa kan qabate koreen keenya ture, achi sagantaa xumuree waan achitti karoorfame xumuraniiti yoo bahanidha kan balaan kun dhaqqabe. Kan iddoo saditti argaman naannoo meeshaa 200 oliiti. Hawaasa naannoo irraas yookaan jiraattota magaalaa irraa qaamni achitti argaman jiru. Qaama kana irratti kan dhaqqabe sagantichi guutumatti xumuramee jira. Qaamni sagantaa gaggeessullee achi iddoo gallakkisee ba'ee jira. Iddoo gallakkisanii yoo isaan ba'anii hawaasa achitti hafee fi milishaa achitti taphatu irratti kan dhoo'is dho'ii raawwate. Amma haalli isaa qaama nageenyaatiin qoratamaa jira. Dhoo'insi boombeedhatu achitti dhoo'ee. Miidhaan qaqqabamee akkamittiin ibsama? Lubbuu nama meeqaatu darbee? Lubbuun dabre nama afuri. Milishaa sadii fi daa'ima takka. Hawaasa keessa ammoo qaama achitti hirmaate keessa daa'ima takkatu jira keessa. Lubbuun dabre nama afur. Mee namoonni madaa'anoo hagam turanii? Miidhaan kun namoota hagamiirra qaqqabe walii galatti mee? Namoonni madaa'anii nama hanga 35 akkas ta'u. Kaan ammoo hawaasa keessaa odoo hin taane, yaa kun qabatamaan ragaa guutuun jira. Kaleessa illee iddoo sirna awwaalchaa irratti akka aanaatti qaamota keenya guutuu hojii argamneeti kan hordofaa turre. Qaamni sadiin milishaa kenna. Hawaasa keessaa daa'ima takka kan lubbuun dabarte. Daa'ima umurii hagamiiti? 12 akkasii ta'a. Mee sagantaa sana irratti argamtanittu isin? Akka carraa sagantaa sana irratti argamne, sagantaa ofumaa qopheessame. Aan waltajjii biraatii fi gara biraa deeme, hanga sagantaa sun gaggeeffamutti, akka sagantaan sun xumuramutti rakkoo hin turre. Yeroo booda sagantaan guduunfamee abbootiin gadaas eebbaan xumuranii yoo bahanii fi uummanni walitti dacha'ee sirbuu yookaan taphachuu yoo eegalu taateen kun raawwatame. Kan du'anii alatti kan miidhaa irra ga'e nama 35, kan du'an waliin nama 39, amma sa'a kanatti kan mana yaalaa jiran nama ja'a jechuudha. Suuraa dhahee dandamatee gara manaa galee jira. Tole, mee qaamni aleellaa kana qaqqabsiise eenyu jettu, eenyu shakkitu? Ammaa fi qaama kana jennee murteessuudhaaf waan addaan baasan irraa humni koreen dhaabne gadi bobbaafneef qaamni nageenya illee qaama shakkamu sakattaa jiru waan ta'eef, diinni sun eenyu kan jedhu eenyummaa isaa irra deemneetuma qorannoo gaggeessaa jirruu fi amma opereeshiniitti galle waan ta'eef, waan addaan baafne irratti dhaabannee walii keenya jechuudha. Dho'iinsa sana booda haalli nageenya magaalaa Bulbulaa maalirra jira amma? Amma nagaa, akkuma dheengadda guyyaa dheengaddaatti dho'iinsi sun kan raawwate, haalli magaalaa amma guutumatti nagaa. Amma immoo gidduutti oduun gaggabaabsa isinitti himamu. Mootummaan naannoo Oromiyaa naannicha keessatti nageenya waaraa fiduudhaaf akka hojjetu hime. Pirezidaantiin naannichaa Obbo Shimallis Abdiisaa guyyaa har'aa yeroo dubbatanitti kan kana jedhan. Miseensonni caffee yaa'ii har'a eegale irratti waa'ee nageenyaa gaafataniiru. Weerara TPLF kaabarraa nurratti gaggeessaa ture, akkasumas sochii Shanee naannoo keenyaa fi naannolee ollaa keessatti bal'ifatee deemu hambisuudhaaf tarkaanfiin babal'aan fudhatamee jira, ammas fudhatamaa jira. Humna badii kana yeroo gabaabaa keessatti bakkeewwan saaxilamoo ta'an irratti irraa qulqulleessuudhaan diina kana karaa qabsiisuudhaaf mootummaa federaalaa faana qindoomamee kan hojjetamu ta'a. Konkolaattonni boba'aa fe'anii gara Tigraay imalaa turan danqamanii gabaasni jedhu erga dhaga'ameen booda, United Nation boba'aan durumaa Affaariif geeffamaa ture malee Tigraayiif hin turre jechuun BBCf deebise. Fiilmiin Fayyaadee jedhuu fi Hararitti hojjetame badhaasa American Society of Cinematographers jedhamuun gama dookumentariin injifate. Dubartiin fiilmicha qopheessite Jessica Bashir yoo taatu, fiilmichi waa'ee jimaa fi kaa hubachiisa. Magaalaa Finfinnee keessatti kosii irraa galiin miliyoona 70 ol argamu bulchiinsi magaalichaa hime. Galiin kun laastikii, waraqaalee akkasumas jarkaanota dargaggoonni funaanuudhaan warshaaleef deebisanii fayyadamaniif dhiyeessuu isaanii jedhameera. Aleellaan Raashaan giddugala gabaa Kiiv irratti raawwatte lubbuu namoota saddeetii dabarse. Kantiibaan magaalichaa iddoon jireenyaa fi giddugaleessi gabaa magaalichaa aleelamuu hordofee sochii namootaa daangessaniiru. Dhaabbanni boba'aa mootummaa Saudii guddichi Aramco jedhamu hanga oomisha boba'aa isaa sirriitti dabaluudhaaf karoorfachuu beeksise. Kunis erga bara 2021 bu'aansaa dachaadhaan dabaluu hordofeetii jedhameera. Dhaabbatichi waggoota shanan dhufanitti oomisha isaa haalaan guddisuudhaaf karoorfachuus ibseera. Ameerikaatti ambaasaadarri Chaayinaa Kiin Gaanges biyyi isaanii waraana Yuukireen keessatti Raashiyaadhaaf meeshaa waraanaaf deeggarsa hin ergitu jedhan. Ambaasaaddarichi yaada kana kan kennan erga pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden Chaayinaan Mooskoodhaaf deeggarsa taasisuun balaa hamaa qabaataa jechuun akeekkachiisanii boodaa jedhameera. Israa'el Yuukireenii fi Raashiyaa jidduutti nagaa buusuudhaaf carraaqaa jirti. Pirezidaantiin Yuukireen Volodimir Zelenskiin fuulduraaf mariin sadarkaa aangawoota olaanootti Israa'elitti godhamuu mala jedhaniiru. Gara qabiyyee sattaanuuttan ce'a. Shaampiyoonaa Atileetiksii addunyaa 18ffaa Jimaataa eegalee hanga Dilbataatti keessatti adeemsifamaa ture Itiyoophiyaan mataa biyyoota addunyaa ta'uudhaan xumurteetti. Itiyoophiyaan warqii 4, meetii 3 fi naahasa 2 argachuudhaan walumaa galatti meedaaliyaa 9 argachuudhaan dorgommii xumurte. Atileetota biyyaaf warqii fidan keessaa tokko Saamu'eel Tafarraati. Saamu'eel fageenya meetira 1500 rikkardii shaampiyoonichaa cabsuudhaan injifate. Waggaa 4 duras gara yeroo Birmingihamitti dorgome fageenyuma kanaan injifatee ture. Keessumaa atileetii Noorweey dorgommichaan rikkardii addunyaa qabu injifachuudhaan leellifamaati kan jiru. Ammayyuu Ittaanaa miira atileetonni keessa jiran gaafatee jira. Jalqaba baga gammadde. Amiin, baga waliinuu gammanne. Dorgommii irratti xiiqiidhaan injifatte. Keessumaa atileetiin Noorweey sun riikardii addunyaa of biraa qaba, Olompikiis injifateera, maqaa guddaas qaba ture. Fageenyichaan isa injifatte, waan guddaadha sii fi xiiqiidhaan itti seente, waan itti yaaddee seente fakkaata akkaataan fiigicha kee. Yaa, dorgommii kana tokko yeroo duraas walii fiignee turre, yeroon rikeerdii cabse. Sanaan dura ani meetira 3000 fiigeen ture. 3000 fiigee ka'ee naannoo torbee tokko taa'een inni humna haaraadhaan dhufe. Yaa'u, yeroo sanatti ani sadarkaa lammaffaan xumure. Sana wal qabatee yaa'u xiiqii keessa galeera anis. Na kanarraan kan ka'e egaa yaa'u Waaqayyo keessa godhee na gargaareera. Injifachuu keetiin faayidaan ati argattu maal amma dorgommii kanarratti? Faayidaan ani argadhu yaa'u kabaja biyyaaf illee akkasuma faayidaan tokko tokkos hin jira. Innaa kanaafuu yaa'u wanti kabaja biyyaa caalan jiru, kun immoo dorgommii guddaadha. Faayidaa guddaa argadheera. Atileetiin Noorwee kun riikardii addunyaa of biraa qaba. Kan kee ture riikardiin addunyaa sun deebi'ee si jalaa cabse. Deebistee deeffachuuf yaada qabdaa? Gara fuulduraatti karoora nan qaba. Olompikii irratti milkoofne, tarii kanaan milkaa'uu keetiin gammachuu wayii addatti sii kenneeraa? Ani kanaan milkaa'uu kiyyatti baay'ee gammadeera, Waaqayyoon baay'een galateeffadha. Kanaan dura Olompikii irratti xiqqoo anis miidhama tokko tokko irra waan tureefan Olompikiin natti ulfaateera, qophii gahaan taasifne. Garummoo Waaqayyo isa laalee sana gargaaree kan baay'ee nan galateeffadha. Si'achi karoorri kee maali? Karoorri kiyya gara fuulduraa dorgommii gara fuulduraa jiraniif illee qophii nan taasisa. Darbee gara meetira dheeraatti illee akkas ol deemuu nan barbaada, gara 5000 hanga 10,000 kana. Na karoora akkanaan qaba. Amma shaampiyoona atileetiksii addunyaa ganna keessa Ameerikaatti ni taasifama. Isas yaada qabda jechuudha achirratti hirmaachuu. Achirratti lamaanus miinimaan laalaa 5000s 1500s nan mokkoradheetanii yaada. Miirri atileetota akkamii? Isin Itoophiyaan meedaaliyaa argatteedhaanii mataa biyyoota addunyaa taatee xumurte dorgommii kanarratti, miira akkamii jira atileetota gidduu? Atileetota bira miirri gammachuu baay'inaan hin jira. Yaa'u, warra achi jiran sitti beeka, warri asii garuu gammachuu gaarii qabani. Olompikii irratti qabxii waan hin dhufneef xiqqoo mufiin ture. Amma immoo milkooftanitti, maali maaltu dhufe jennaani amma? Amma milkaa'inni jiru, yeroo duraa nuti kan nuti shaakala hojechaa turre gareedhaani. Achi keessatti immoo firiideemiinis baay'inaan hin jiru. Amma garuu atileetonni baay'een idduma shaakala hojjetanitti hundiyyuu asalxaanyii isaa bira baqaan namni kamiyyuu xiyyeeffannoo mataa isaatiin hojjechaa kan ture. Sanaan booda dorgommii kanaaf kan filatame miinimaatiin bakka yeroo sa'aatii fudhatti dorgommii kana hirmaatta, bakka namni hundiyyuu irratti qophaa'eeti kan dhufe olluma jirutti jechaadha. Innaa kanaafuu cinqii baay'ee waan qabu natti hin fakkaanne. Kan Olompikii cinqii baay'inaan waan qabuuf. Ministeerri muummee.